Anaaf fannifamte akkamiin dubbadhu yaa gooftaa maal jedhu isa dinuuf taate maal jedhee dubbadhu dubbachuuf jedhu iyyuu jechumaan argadhu callisuus hin danda'u mee ani maal jedhu ati nu'iif jecha dhala namaa taate nu fayyisuuf jecha biyya lafaa dhufte qooda gidirfamnu gidiraa fudhatte nu hidhaan qabamnaan nu hiikuudhaaf dhufte nu gabroota taanaan bilisa nu baaste diiyaabiloos nu binnaan lakkiin ta'u jette diiyaabiloos nu binnaan lakkiin ta'u jette gidiraa dadhabnaan ol nu baasuudhaaf dhufte nu badiidhaan kufnaan nu kaasuudhaaf dhufte waanjoo du'aan qabamnaan nu gadhiisisuu dhufte nuti ba'aa dadhabnaan ati nuyi dhufte warra Yihuudootaan rakkina agartee gaarii hojjechuu kee isaan hin jibbamte sanbata fayyisaa jechuun himatamte sababa guuruudhaan shangoof dhiyeeffamte badii tokko malee atanaaf qabamte anarraa hidhaa hiikuuf atanaaf hidhamte anarraa hidhaa hiikuuf atanaaf hidhamte sababa guuruudhaan shangoof dhiyeeffamte badii tokko malee ati nuuf qabamte nurraa hidhaa hiikuuf ati nuuf hidhamte nurraa hidhaa hiikuuf ati nuuf hidhamte si qabuudhaafis shira isaan xaxanii karaa adda addaa si qabuuf yaalanii garuu sin dandeenye akka fedha isaanii guyyaa baay'ee yaalanii kan si dadhabanii booda garuu ati guyyaan kee yoo ga'u inni nuuf qabattee yoo inni xumuramu guyyaan fayyuu addaamiif murame yoo dhumu ati ofii keetii dabarsitee of laattee baratuma keetiin isaaniif laatamte Yihuudaa gantichaan ati dabarfamte Yihuudaa gantichaan ati dabarfamte baratumti kan kee dabarsee si laatee qarshii 30tti si'in gurguratee inni waaqa isaa qarshiidhaan jijjiire ati garuu gooftaa karaa keessa ture dabarsee si laachuu isaa jalqabuma beektaa akka si dabarsuus ati itti himteetta kanaaf si ajjeechaadhaaf qabuun dhiyeeffamte barsiisota seeraa fi fariisotaan ati ni qabamte si daddarbuudhaan isaan hin gidirfamte nu bilisa baasuuf qoosa hedduu fudhatte nu bilisa baasuuf gidira hedduu fudhatte akka yakkamaatti gidiraaf qabamte fuula Philaaxoosii murteedhaaf dhaabatte badii tokko malee nuuf jecha dhaanamte kabaja nuuf deebisuuf hancuufa simatte qooda nu dhiitamnu ati nuuf dhiitamte qooda kabalamnu ati nuuf kabalamte qooda nu reebamnu ati nuuf reebamte maal jennee dubbannaa kan ati nuuf taate nu'iif garafamte ati nuuf reebamte yakka maalii qabdaa nu'iif fannifamte yakka maalii qabdaa nu'iif fannifamte nu fayyisuuf jecha biyya lafaa dhufte bilisa nu baasuuf ati gidirfamte nu ol nu qabuudhaaf mataa kee gad qabde kabaja nuuf laachuuf ati kabaja dhabdee dhiphuu kana hundaa sirratti raawwatanii Phiilaaxoos fulduraa murteef si dhaabanii eenyu haa hiikamuu yeroo jedhamanii barbaan haa hiikamuu jechuun dubbatanii Kiristoos yaaduu jedhanii iyyanii murtoo ajjeefamuu sitti murteessanii murtoo ajjeefamuu sitti murteessanii kanaafis geeffamtee gara qaraaniyoo si fannisuudhaaf yaa ilma Waaqayyoo badii tokko malee si fannisuuf wayyoo
akkam uuma isaanii si akkas taasisu isa qulqulloota gonfoo gonfachiisu akkamii yaa gooftaa qoreen sitti qoosu gonfoo qoree tolchoon sirratti keewwisu wayyoo nuuf jechaamii kanat waraannamtu maal jarri akkanaa garaan akkas jabaatu maaliif dhagaa ta'e laphumti isaaniitu maaliif dhagaa ta'e laphumti isaaniitu fannoo si baachisuun si qabuun deemanii wayyoo maal badiin kee kan si fannisanii uffata kee qooddatan carraatti buufatanii si uffata qoosaa sitti uwwisanii egaa booda irratti fannootti ol baasanii uumaa uumamtootaa kan si fannisanii akka yakkamaatti kan si ajjeesanii ati garuu gooftaa fannoon siif hin ta'u fayyina keenya fi kun hunduu kan ta'u foon kees kan ciccitu dhiigni kees kan dhangala'u foon kees kan ciccitu dhiigni kees dhangala'u fannoo nuuf laachuu fi gidiraa fudhattee diinicha seexanaa fannoo keetiin hiitee kan addaam rakkisee fannoo keetiin mootee fannoo kee fayyinaaf ati nuuf laatte maal kana qofaree kennaan ati nuuf laatte dubroo haadha keetiis haadha nuuf laatte haadha taasifadhaa jettee nutti dhaamte haadha gaafa rakkoo ijoollee keef laatte gama Yohaannisiin dhaloota badhaaste kan hunda raawwachuun lubbuu kee ni laatte kan hunda raawwachuun lubbuu kee ni laatte kan hin duune du'ee jechuun dubbatamtee Yoosefiif Niqoodimoosiin ati kafanamtee boolla haaraa keessatti ati awwaalamtee gooftaa lubbuu keetiin si'oolittis buutee lubbuulee achi jiran hundumaa ni baaste bara kakuu moofaa kan gubachaa turan gooftaa hunduu si'iin gannatiitti galan barra baarsaa darbee bara araaraa gahan Addaameef raawwatee waadaan isaaf galame si'ool duwwaa taate diiyaabiloos mo'ame si'ool duwwaa taate diiyaabiloos mo'ame kabaja dhabnee turrees deebinee arganne iddoo kufnee turree siin kaanee dhaabbannee gooftaa nuti si'iin hundumaa dabarree hojii arjummaa kees nu ijaan agarree galatoomii malee maal siif deebisna ree awwaallis hin dandeenye ati du'as mootee guyyaa sadaffaatti du'a mootee kaatee warra Yihuudotaa isaan qaanessitee du'a mootee ka'uun waaqummaa kee ibsitee nu ijoollee kan keef jireenya labsitee nu ijoollee kan keef jireenya labsitee egaa kana hundaan jireenya argannee waanjoo gabrummaadhaa si'in injifannee galaana biddaa ceenee gooftaa si qabannee kabaja dhabnee turrees nuti siin arganne galata kee gooftaa nutoo siin gammanne kunoo ka'uu keetiin nus ka'uu abdanne akka ergamootaa galataaf dhaabanne galatoomii jechaa si galateeffanne nutis kunoo har'aa gammachuun faarfanne jaalala fannoo keen nutis booji'amne jaalala fannoo keen nutis booji'amne galanni Waaqayyoof haa ta'u ameen.